kumaa fi bashannaa kenniti gaddaa yeroo ammaa kana gubboon akka hafee hin beektu kuni yakka mataa isaatii akka mana hidhaatis hin baasne kana beekee jechuudha. Boontutti dubbatte boontuunis ani wannati na gaafatte si kenne maalan gochee jechuudhaan itti dubbata. Gaaddisaan birrichi bu'aa qabaafi malee sitti deebisuu qaba. Garuu mooyyuu kuni baay'ee waan nama gaddisiisudha. Keeyyata meeqarraa akka jiruu fi kanaafuu akka seesisu kana beekee jechuudhaan itti dubbata. Boontuunis kuni situu yakka hojjettee waan qarshii fidinaan jettee kana keessa na galchite jechuudhaan itti dubbata. Ani farsoo wayin buna tokko kan bituu miti. Ati garuu yakka guddaadha. Yakka irratti yakka dabaltee jirta jechuun itti dubbata. Yeroo kanatti shaggee ani kanaa miti. Ati yakka irratti yakka waan hojjetteef wanta biraa yaadaa jirta. Kanaafuu nama kabajamaa fi namni seerri kabaju garagartee birrii gaafattaa jirta. Kunis yakka irratti yakka dabaluudha. Ati akkamitti kana qoosuu qabda jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti hawwiin garmalee waan rifattee fi kanaafiyyuu maal akka jedhu barbaadda akkam taasisuufi jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti bishaan ati dhugduu yakkaadha. Kanaafuu akkuma baratamee akkuma yaadee dabalatamuu si gaafata jechuudhaan itti dubbata. Hawwiinis akka yakka ta'ee yakka irratti yakka hin dabaladha maaf asii dabala jechuudhaan itti dubbata. Kansis kan dabaltuu fi nama saniif qaama isaatirraa qaama isaa akka bishaanitti ofirraa niqatu. Kanaafiyyuu dabaroo keetiif dabarsee sii kennuu fi wayinis maal sii wayya maallaqa naa dabaltee lubbuu kee bitachuu natti tolaa jechuudhaan itti dubbata. Ani gocha kana kanan godhaa jiruu fi harmee kan koo irratti badii isin akkana jalaan raawwannee fi ani harmee koo abee jireenya jiraachuu hin danda'u. Maaloo saajil akkuma gootee godhiitii gudii kana jala na baasii. Ani harmeetoo amnaan jireenya kana jiraachuu hin danda'u. Harmeen kan koo anaaf wanta hunda naaf taatee jechuudhaan itti dubbata. Saajidis kanaafiyyuu asii badii akka ati badduun barbaada. Ani immoo yakka irratti yakka hojjette jedhee akka si qabsiisu kana beekii jechuudhaan itti dubbata. Waan baay'ee gadditee fi hawwiinis maaloo gammee koo gudii jalaa na baasii ani harmee koo abuu hin danda'u jedhe. Kanaafiyyuu tolaan maal gochuu qabda jechuudhaan saajilis harmee kan kee abuuf immoo hodhanii mana hidhaa seenee harmee tiyya nama naa kunuunsu hin jiru jechuudhaan itti dubbata. Si kana beekuu qabdu atis yaada keetii fi dooftarii gaafattee harmeentee gara mana yaalan biraa deemte mana yaalan biraa deemte akka yaalamtu maaliif hin taasisne maaf hin gaafanne wal'aansa gara biyya alaas deemte kan wallaallamu hoo qabaattee gargaarsi haa ta'uu jechuudhaan itti dubbata. Gammeenis hawwiidhaan humna kanaan ol haadha koo yaalchisnu hoo qabaachuu baanne ani gara hannaa seenee kiisii namaa cululleessuudhaan akka harmeen tantuu naaf daantuu yaadan jiraan yaadni kursee biratti maal fakkaata jechuudhaan itti gaafate. Hawwiinis akkamitti sis dhabee haadha koos dhabee eenyutti hafaa jechuudhaan itti dubbata. Gammeenis hooti maal taate ana maaf na abuu dandeessa nan jedhan jedhe malee nan du'a siin hin jenne jechuudhaan itti dubbata. Gaafa hanna kana yeroo deemtutti hoo qabamte akka si ajjeesan siin galu moo jechuudhaan gaafata. Yeroo sanitti gammachuunis yaadni obboleettiin keessiin jette isa sirriidha. Garuu mooyyuu wanta tokko gochuu dura yaadan hin barbaachisa. Harmee kee gara leeba hannaatiin odoo hin ta'in gara biraatiin yaaluu maaliif immoo yaadni yaalii gochuu si barbaachisaa jechuudhaan itti dubbata. Harmeen keenya kaansarii dhibamti waan ta'eef mana yaalaa asii osoo hin ta'in rifeeliin gara biyya alaa deemte akka yaalamtu
kan warraa'e jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti ishees maal yaaddarree jechuudhaan itti dubbata. Saajil badii hawwiin hojjatte irratti waan ilaallateef hawwiin akka mana hidhaa seentee adabamtu nu sodaachisaa jira. Hawwiin harmee tiyya gaddee mana hidhaa gaafa seentee harmeen tiyyas waan balaa guddaa ishee irra bu'uuf maal akkan godhu baay'ee rakkachaa jira jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti waan tokko hin yaadin saajilicha argannee poolisii ta'ee waan isheerraa barbaade gara biraatiin soo jiraate hordofnee irra gahuu dandeenya. Garuu mooyyuu ati harmee kee faana ta'uu hin dagatin. Hanna kanarraayis akka bilisa taatu nan barbaada. Ta'uu baannaan deeggara biyyaa fi biyya alaa keessan goonee harmeen ta'e gara deemtee yaallamuu qabdutti deemtee akka yaallamtu sin gargaara jechuun boonan gammachuu akka inni humna ta'uuf gaafate. Yooyyaa akkam jirtu jirra jechaa chaanal siifan jalatti warri argamtan nagaa isin haa baay'atu jecha mana kana haaraa hoo taatan laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan nu waliin bukkee koo akka dhaabbattan kabaja koodha. Warri immoo na waliin yeroo hunda jirtan guddaa tokko naaf galatoomaa isiniin jechuun viidiyoo kiyya hanga dhumaa ilaaltanii laayik sheer sabskiraayib naa gochuudhaan waan na jajjabeessitaniif guddaa tokko akka naa galateeffamtan abdii isinirraa qaba. Diraamaa harmee yakka ofiitiif harmeen ofii akkamitti gudeedaa fi cunqursuu keessa akka seentu kan waliin ilaallu ta'a. Hanga dhuma viidiyoo kootii akka na waliin taatan kabajaafan sin beeksisa. Gammachuunis mana yaalaa kanaa deemee qoricha harmee kootii fiduun qaba jechuudhaan itti dubbata. Isheenis ishee deemii fidii kootu gammee garuumooyyuu qoricha fiduu fi faarmaasii deemtee ilaaluu qabda. Hunduma isaasitti kennan fiddee dhuftee akka tanaan duraasan harmee keenya irratti ba'aa akka hin taane jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti inni faarmaasiin deema jedhee hawwii bira yaa ba'uu malee gocha inni raawwate kan nama gaddisiisu lubboosaa hanga dabarsiisuu kan taasise ture. Dooktariin tokko mana yaalatii bahee gara mana jireenya isaa yeroo deemutti dooktara mi'a kana sii qabu jechuudhaan itti dubbate. Dooktariinis eeyyanii mucaa koo na gargaaruu dandeessaa haati manaa koo nafsi duriidha har'aaf boru deessi jedhee guyyaa keessa ilaalaa jira. Kanaafuu isheedhaaf wanta ishee barbaachisu bitee gara mana yaalaatti gara mana kootii yeroon deemu kanan bitee jedhee itti dubbata. Yeroo sanitti hawwiin maa turee jettee bilbila ishii sagal harmee koo sagaatiin ishee qorichatti fudhattu na jalaa darbee jechuudhaan dubbachaa turte. Yaa ta'u malee gammachuun sin gargaara jedhee dooktariirraa mi'a isaa yaa kaasuu malee hannooma haadha isaatiin waan fayyifattee itti fakkaatee hanna dooktarii saniin dooktarii mi'a makiina keessatti hafee san fidaa jechuudhaan itti dubbachuudhaaf mi'a makiinarraa buusee jalaa fudhatee yeroo badutti poolisiin qabe. Poolisiin sunis akka inni mana yaalaa waggaa 2 itti faradame. Yeroo sanitti hawwiin obboleessi kun na jalaa maal ta'ee karaa irratti kufee bade jechuudhaan osoo boo'aa jirtu hiriyaan isaa baay'ee isa jaalatu itti dhufe. Yeroo sanitti haadha kootii moo obboleessa kootii lamaanuma fi ani jiraachuu hin danda'u yaa waaqa koo maal na gootee jechuudhaan oduu deemtu hawwii taragaaga'ii guyyaa akkanaa koo ani halaala jaajee yeroon isa ilaalutti dooktariidhaan sin gargaara jechuudhaan mi'a isaa jalaa fudhatee yeroo inni gara mana keessanii deemaa jiru karaatti halaalaa poolisii waan isa hordofaa jiruuf qabamee mana hidhaa keessa jira. Murtii waggaa 2 kan itti murtaa'edha. Yaa ta'u malee igibaan hoo jennee waggaa 2 kanarraa waggaa 1 kuffisuu hin dandeenya jechuudhaan itti hime. Sinoo maatii ofiitti jechuun kaffaltii nu kaffaluu qabnu simbirattuu maali?
koomentii irratti naaf jechisaa baay'ee sin jaallaa baay'ee.